shanee keetitti dawwalataa kootu hodhu silkii siif kenna shanee kee waami naan jechuudhaan gara poolis xaabiyaa na geessan. Poolis xaabiyaa erga na geessaniin booda bulchiinsaa fi nageenya gandaa Qamaroo kan jedhamutti na kennanii Qamaroon ammoo poolisii ganda sanirra jirutti na kennuun gara magaalaa Aliitti na geessan. Magaalaa Aliitti na geessuuf osoo deemanii karatti warroonni cidhaagal wahii nutti dhufuudhaan achitti nu dhaabee osoo waa'ee kiyya gaafataa jiru na tumanii waan jiraniif anis amma illee na tuman na miidhan waan jedhu sammuu kee keessa yaaduudhaan harkaa fiigee ture. Caasaa gandaa Amiin Haji Khalil kan jedhamu fardaan na duuka gulufuudhaan maammishuu kan jedhamu hidhataa poolisoonni bisan itti na kennite dhukaasa gisee lama narratti banuudhaan akkasittuu harkaa bahee ture. Eegan harkaa bahee immoo hidhataan Kabbee kan jedhamu bakkee ani itti dhufadhe na arguudhaan bakkee akkanaa seeni jedhee warroota an harkaa fiige sanitti himuudhaan dabalatas poolisii magaalaa Aliitti dawwaluudhaan shanee akkanatti nu harkaa dheessee bakka akkanaa seenee jira dafaatii nu dhaqqabaa jedhee poolisitti dawwale. Poolisiinis atantamaan yeroo sanitti matooraan dhufanii turan. Bakkee ani itti dhufadhe sanii ol jedhee yoon sagalee matooraa dhaga'uudhaan yoo allaalu hidhataa gandaa fi poolisiin qamadii an keessa dhufadhe san marsitee jirti. Poolisiin meeshaa afaanirra rarrachuudhaan na bira gahee ka'i harka kennadhu naan jechuun sadafiin na rukutee san boodas alangee Amiin Haji Khalil irraa fuudhuudhaan naan garafee san booda sadafiidhaan achitti na tumuudhaan motorarra na kaa'ee gara poolis xaabiyaa magaalaa Aliitti na geesse. Magaalaa Aliitti na geessee booda achitti warroonni shaneen dhufaa jira jechuudhaan poolisoonni hooggantoonni Alii fi poolisoonni dabalataan nama 3 achitti na tumuudhaaf na eegaa kan jiran ture. Poolisoonni achitti na eegaa turan ulee qopheeffatanii na tumuudhaaf na eeganitti poolisoonni motorarraa na buuftee poolis xaabiyaa magaalaa Alii ol na seensifte. Shaneen isin meeshaa fudhattanii dhooynee finna jettanii motoraan deemtan isa kana jettee gaafatte. Eeyyan isa kana shaneedha shanee waannicha isa kana jettee deebii kenniteef. Kana booda mucaa daa'ima shaneedha jettanii rukuttanii jechuudhaan poolisoonni ulee naaf qopheessanis darbuudhaan na qabanii gara mana hidhaa na seensisan. Gara mana hidhaa na seensisanii eega na biraa deemanii booda naannawa sa'aatii 6 halkan keessaa naannawa sa'aatii 6tti dhufuudhaan silkii narraa fuudhanis fidanii silkii bani yoo silkii banuu baatte si tumnaa si caccabsinaa naan jechuudhaan dhaadannoo narratti taasise. Anis gisee sanitti silkii hin banneef osomaanuu wal gaafataa jirru poolisiin wardiyyaan achi dhufuudhaan dhimma keessan ganama sa'aatii 2 asitti gaafachuu hin dandeettan jechuudhaan ulfii fidee mana hidhaa na seensisee narra qollofee jaras narraa dhoggee na biraa deeme. Warri bilbila bani siin jedhu kun warra caasaa gandaati jechuudha. Warra caasaa gandaatii miti poolisoota gisee san caasaan gandaa itti dawwalee fidee na fuudhanii poolis xaabiyaa na geessan. Hayyee. Bani naan jedhanii banuu eega didee booda karanarratti qollofee Taajuun kan jedhamu dhiisaa dhimma keessan ganama sa'aatii 2 booda gaafachuu hin dandeettan ganama sa'a 2tti gaafadhaa naan jedheenii jarris na biraa deemte. Kana booda sa'aatii 2tti karris nurraa banamtee eega jette booda komaandarri Ashaargee kan jedhamu Agaarfaa irraa dhufuudhaan na fuudhee silkii kiyyaaf anas fuudhee paatrooliidhaan poolis xaabiyaa Agaarfaatti na geesse. Poolis xaabiyaa Agaarfaatti eega na geesse booda komaandar Ashaargee fi Deebisaa kan jedhamu waajjira isaaniitti na waamuun infoormeeshina shaniif kennita ati shaneedha jedhanii
information himi jechuudhaan shubbiitiidhaan naaf sararra'uudhaaf information himinaan jedhanii na sodaachisaa ture. Eega na sodaachisanii booda homaa narraa dhabanii jennaaniin kara mana hidhaatti adeemu jedhanii hidhata poolisiitti na kennan. Poolisiin fuudhee kara mana hidhaa eega na seensise booda ji'a 2015 gaafii tokko malee achi keessa taa'ee gaafa ji'a 2015 kana godinarraa dhufuudhaan mootummaan dhiifama isinii godhee jira. Komaandi poostiinis ka'eera. Hin balleessine yookiin balleessitan jennee osoo hin taane mootummaa waan dhiifama isinii godheef qofa isin baafna jedhanii dhufanii marii godhanii nu baasan. Maal balleessite jennaan dhiifama sii godhan? Waan balleessa jettee of beektu qabdaa? Maalirraa dhiifama sii godhan? Waan balleessine jennee ofitti beeknu takka iyyuu hin qabnu. Yoo nutis gaafan balleessitan hin balleessine jennee amma osoo isin baasu hin taane waan mootummaan dhiifama isiniif godheef jecha isin baafne malee balleessitan jennee balleessin jennee balleessaa keessanis takka takkaan isinitti himuu dandeenya. Balleessaa wayiituu hin qabnu. Balleessaa nutti himaa yoo nu jennuun deebiin kennas nuuf kennamu. Tanaan dura gaafadhee ture. Ani tamaarii magaalaa Roobeeti. Barumsi kiyyas addaan harkaa citee jira. Maaliif furmaata naan goone jennaani gizee shanee deeggartu san akka barnoonni keessa harka addaan citu hin beektu naan jechuudhaan deemi bootatti deebii taa'i naan jedhe. Gaafiin kiyyas naan deebinee deemee bootatti eega deebi ji'a 2015 kanan nu mariisanii ammaaf bahaa nuun jedhanii nu baasan. Shaneen maa inni Bahuun kiyya garuu shanee dhanaan jedhaneetta maal shanee? Shanee isaan jedhanii maaliif beekan? Shanee jecha isaan garuu isaan shanee kana diina akka guddaa tokkotti ilaalu shaneedha jedhu. Bilbila baninaan jedhanii halkaniin illee natti dhufanii jette. Bilbilli sun maal qaba? Waa waraabu si kaasammoo si argammoo maali wanni bilbila sanarratti xiyyeeffataniif? Bilbilli homaan qabu information achi keessa jiru ka shaneedhaa walii barreessu tasa yoo ka argannu taate jedhanii yaadan malee information achi keessaa fudhanna jedhanii yaadan malee wanti silkiin ibsu wayiitu hin jiru. Gaafa jalqaba Roobirraa Alii deemteetiin Aliitti si qaban maatiin Alii jiraa ganda kamitti si qaban? Maatiin ganda Qaasoorraa aanaa Gaarfaa maatii dubbisuudhaaf deemee achitti bilookii gabbahee jennaan achumatti caasaan gandaa dhuftee na qabde. Gaafa si qaban kana maatiin keessan si argee jira maal si jedha maatiin namni lakkisaa mucaan kun akkanaa jedhee itti dubbate hin jiru maatii keessaa yookaan immoo hawaasa naannoo keessaa? Maatiinis gaafatee ture gaafsan maatiin ganda Qaasoorraatitti duuka dhufuudhaan gaafatanii mucaa maaliif na jalaa hiitanii dogongorra ima dogongore naaf dhiisa jennaaniin amma siif dhiisuu hin dandeenyu deemi jedhanii jaarsotayyuu itti erganii turan. Qamaroo kan jedhamu didee narratti barreessuudhaan shanee jedhee waraqaa barreessee poolisitti kennu poolisiin ammoo kara Alii poolis xaabiyaa Aliitti dabarsite. Amma yeroo ji'a 2 wayii hidhamte kana keessatti maali wanni isaan si gaafatan? Gaafa waajjiratti waamanii si qoratan maal faa si gaafatan? Maal si jedhan? Kara agaafaa eegana geessaniin booda information shanee jedhu irraa fudhanna jechuudhaan yaalii guddaa godhan garuu hin milkoofneef wanni isaan na gaafatan warroota shanee waliin taatee shanee deeggartu warroota information walii kennitan baasinaan jechuun ture garuu hin milkoofneef waan raawwatameef miti waan kijibaas na ibsiisuuf yaalanii turan garuu isaaniif hin milkoofne. Ati barumsarraa osoo baradhu addaan hidhamee jettee tokko immoo maalumarriyyuu haa ta'u umrii kee dhiisiiti nama guddaallee yoo ta'e sa'aatii 48 keessatti hidhaatti dhiyaachuu qaba jedha. Mana murtiitti dhiyaachuu qaba jedha. Manni murtii yookaan abbaan alangaa dhufee si dubbise jira yookaan bakki si geessan jira. Abbootiin alangaa kan dhufan dhimmoota siyaasaa wanti nu furmaata godhuu dandeenyu wayiitu hin jiru. Kaabinee gandaattu qabatee mariidhaan gadi sindiisa malee nuti furmaata godhuu hin dandeenyu jedhanii adda dhufanii hidhamaa ilaalan hundaan
furmaata isinii godhuu hin dandeenyu jedhaa nu biraa deema. Mana murtii yoo isin finne Mana murtii hin geessine ka gaafa san kumaandaroonni achitti na qoratteen ala mana murtii hin geessine. barumsarraa hidhamee jette mana barumsaa roobetti kutaa meeqa baratta sila? Kutaa 10. Kanaafuu barana qormaanni biyyaalessaa silaa fudhachuu malte jechuudha. Qormaanni biyyaalessaa hin jiru mi hafee jira kutaa 10? Qormaanni ni jira. Kanaafuu barumsa kee qormaanni kee maal keessa turte mee maal faatu si jalaa dabre moo dhaqqabattamoo maaltu si mudate? Maatirikiin hin jiru garuu qormaanni na jalaa taree jira. Qormaataaf gaafadhee ture. Qaxaroo naaf godhuudhaan osoma hin fudhachiifne jechuudhaan san booda silkii irraa cufachuudhaan akka qormaanni kiyya na jala taru taasifamee jira. Kanaafuyyuu bara kana si jalaa gubanii jiran jechuudha. Maaltu sitti dhaga'amamee ijoolleen hiriyoota keetii bara dhufu kutaa 11ffaatti dabartii ati immoo sababa tokko malee ragaa tokko malee fuudhanii si hidhanii barumsa kee irraallee addaan si quchisiisanii maaltu sitti dhaga'ame? Ana wanti natti dhaga'amu baay'ee barnoota ijoollee kutaa tokkorraa waliin baradhee waliin dhuferraa biraa hafuu kiyyaaf baay'ee natti dhaga'ama. Garuu na hidhuun jira kaayoo kiyyas duubatti kan deebisuu miti. Ana hiite malee kaayoo kiyya hidhuu hin dandeettu. Kaayyoon kee maali Abdulwaahid? Baradhee bakka tokko gahuudhaaf karoora guddaan qaba. Garuu isaan akka ani hin baranneef baradhee sammuu tiyyan jijjiirreef taakkoo na godhanii jiru. Gaafii mirgaas yoo gaafadhu waa'ee barumsa kiyyaa naaf deebi'ee hin jirre. Kanaafuu barumsa kiyya irratti wanti ani yaade fuulli isaan na harkaa balleessuudhaaf yaalii godhan. Kuni guutuun garuu isaan akka ofiitti barumsa akka an baradhu hin fedhe. Mee gaafa amma mana hidhaa keessa turte haalli mana hidhaa akkam ture? Maatiidhaan wal si garsiisanii jiranii seeraan nama dubbisan moo nama daddarban moo nama tuman moo waan achi keessa nama mudatu naa himi? Haalli hidhaa mana hidhaa achi bataamitti ulfaataa ture. Maatiin dhufee inuma si dubbisaa dubilii takka nama 40 nama 35 galla ture. Dafki akka bishaaniitti sirraa jiru. Nama akkatti tarree ciciibsanii miizoo jedhan qixxeellee ciciibsanii luka irratti guurachuun booda. Fooliin isaa akka hin taanedha. Namnis foolii dhahee wal bira hin dhaabatu. Hin ho'a kanatti namni tokkichi osoo beeku furmaata godhe hin jiru. Kumaandaroonni achii fi abbootiin alangaas akka manni kun gahaa hin taane osoo beekanuu callisanii uummata kanatti waan kana laalu. Si malee nama baay'eetu hidhamee ture jechuudha aanaa Agaarfaa keessatti. Aanaa Agaarfaa keessatti warroota waa'ee siyaasaatiin qabanii fidan namoota 14 wajjin jira. Garuu warroonni nu biraachis hafanis ni jiru. Akka waliigalaatti hidhataa 100 fi hidhamaa 100 fi wayi. Amma hidhamaa 100 fi wayi jiru keessa namoonni siyaasaa nama 14 jettee warra 14 dhiifamni taasifamee jiraare erga sababa kumaandi poostiin ka'ee mootummaan dhiifama taasise. 14 dhiifamni taasifamee gallakkifamee jira. Garuu warroonni nu biraa achitti hafanis ni jiru. Warra maalii shakkamee hidhame turi maaliif hidhan? Shaneedha jedhanii fidan ijoollee namoota 3. Eenyu faana? Maqaadhaan beektaa namoota achitti hafan? Maqaadhaan ni beeka. Shaamil tokko Shaamil jedhama. Biraanuu jedhama. Abrahaam jedhama. Isaan kunniin 3 shanee jechuudhaan awwala namoota isarratti ragaa bahuudhaaf nama tokko fidanii turan. Garuu innis san booda isaa galuudhaan ani waan isaa homa takkaa hin beeku jedhee eega hidhaa isa waliin hidhame booda waakkatee homa takkaa waan jiraa hin beeku jedhee bahee ture. Inni gama biraa immoo keessattuu haalli nyaataa, haalli dhugaatii maal fakkaatamee achi keessatti maatiitu isinii fidamoo mana hidhaatu isinii qopheessa? Manni hidhaa nyaataa dhugaatii wanti inni nu qopheessu takka iyyuu hin jiru.
Yoo gaafatan kuni mana turtiiti malee mana sirreessaatii miti kan nyaata isin danda'u. Waan qabdan waliin gahaa, waan dhabdan waan feetan ta'a jechuudha. Deebii yoo isin gaafannes deebii namaa nuuf hin kennan. Namni maatii hin qabne maal nyaata, maal uffata, akkamiin jiraata namni maatii achi hin qabne? Keellee maatiin kaasoo waarraatii deddeebi'aa, baadiyaa lafti addaanuu fagaata. Akkamitti jiraataa ture namni maatii hin qabne yookaan namni maatiin fagoo? Ana qofaa miti kan anarra ulfaataa namoota hedduudha. Walloo irraa kan dhufe achitti hidhame. Namoonni tokko ittiin dhufe Arsii irraa, Shirka irraa kan hidhame baay'eedha. Garuu namoonni tokko hanga isaan hidhaman kana maatiin isaanis quban qabu. Namni tokko biratti dhufee hin beeku. Waan qabnu waliin geennee waan dhabneen obsaa hadda geenya. Garuu qaamni mootummaa tokkichi beeloftan jedhee waan nyaata kennaa fi waan dhugaatii yaadin jira. Inni gama biraa jiruu achi keessatti waan gaafattan hagam tokko argattan seeraan isin dubbisanii akkaataan qabiinsa namaa maal fakkaatame waa'ee qabiinsa mirga namaa namatti seeraan haasa'u waan namni gaafatu namaa fidu waan akkasii nama ajajamanii yookaan nama tajaajilan. Wanti nama tajaajilan hin jiru. Baay'ee wanti isaan nama gargaaran hin jiru. Guyyaa keessatti mana fincaanii guyyaa 2 nama baasanii, gizee 2 nama baasanii, san booda waan feete taatee ati dhukkubsattee fayyaa qabaattee yoo ati kadhatte namni siif quuqamee siif baasu hin jiru. Inni gama biraa aanaan Agaarfaa aanaa baadiyyaati. Aanaa magaalaa guddoo akkasiitii miti yookaan immoo magaalaa godinaatii miti aanaadha. Sababni namni sun marri achitti hidhameef maali jettee yaadda? Amaloota namoota garaagaraatii fi sababoota namoonni ittiin himataman yoo laaltu maalirraa argite? Namoota hedduu isaanii galmeen isaanii godina deemtan dhimma siyaasaa qofa osoo hin taane dhimma dhuunfaati. Warroota achitti hidhan galmeen isaanii godina deeme jechuudhaan galmee ukkaamsanii irra taa'u. Warroonni furmaanni maaliif nuun kennamne ji'a 5 mana turtii keessa teenya gaafii tokko malee maaliif jedhanii gizee gaafatanitti nu dhimma keessan furmaata godhuu hin dandeenye warra galmeen kee kara godinaa taree jira hanga gaddeebi'utti obsi jedhanii biraa deeman. Manni hidhaa kamma keessa turte kuni bakka kanaan dura waggaa darbe Dr. Hussein Kadirillee itti hidhame jechuudha aanaa magaalaa Agaarfaa keessa. Magaalaa Agaarfaa Mee maali wanni ati namaa dhaamtu akkaataan daa'imni umrii waggaa 16 seera biyya kamuu keessatti iyyuu hidhaa hagana gahuu miti guyyaa tokkoofillee oolchuun seerarra jiru. Sababni kun ta'eef maal si fakkaata? Mootummaan silaa seera kabajaa sababni seera kana cabsee maalirraa si fakkaata? Maal laatte? Maal hubatte kan achitti hidhaa keessa turte kana? Wanti ani hubadhu mootummaan wanti na hidheef wanti inni biroo wanti ani irratti kakaasee waan kana raawwadhee wanti shanee inni jedhu waan ani raawwadhillee hin qabu. Garuu inni sodaa sammuu ofii keessatti yaadu. Namni kun waan irratti gaggeessuu danda'a jechuudha. Namoota hedduu namoota 14 kan hanga ji'a 4 ji'a 5 achi keessa gaafii tokko malee turantu jira. Isaan kunniin maaliif hidhamna? Mirgi keenya namaaf nuuf hin eeyyamu. Galmeen keenya namaaf nuuf hin baane dhimmi keenya namaaf hin laallamu. Yoo bilisa taane bilisaan kan nu dhiisu yookiin ammoo nurra raggaamee murtiin nutti haa kennamu gizee jedhanii gaafatanitti dhimma keessan Oromiyaa yookiin godina laana malee nu furmaata waan isin goon hin qabu jechuudhaan akkasuma ukkaamsanii irra ta'a. Namoota 14 amma hidhaa keessa turan keessaa namoota 3 achitti hafe jechuudha. Namoota 3 kan achitti hafe. Namoonni 3 kunniin warra eessaati ijoollee eessaa fidan? Kareef maqaan ijoollee ganda Qaasoo Maansooti. 3 moo? 3 wee. Kawalloo fi Arsii Shirka fa'arraa hidhaman ammoo deebi'anii gadhiifamanii jiran jechuudha ammas wajjin. Gadhiifamanii jiran eessa? Mee warroota siyaasaan hidhamanillee haa ta'u kanneen biraa daa'imman akka keetii ka umriin isaanii waggaa 18 gadii ka hidhaman ka biraa jiru? Hedduutu jira. Mee maal argite maal?
Fakkeenyaaf wallabbii namaa irratti bakka namni wallabeetti argamudha. Gisee sanitti bira jiru jedhanii ragaadhaaf waamanii ji'a 2 ji'a 3 gaafii tokko malee ofii kan badii hin qabne nama san eeguudhaaf mirga isaa san eegamu yoo asii baheen bada jechuudha. Dirqamaan mana hidhaa achi keessa kan tursiisan hedduutu jira. Waan akka fakkeenyaatti nuu kaasuu qabdu jiru ijoollee daa'imman kunniin ijoollee dubaraati moo ijoollee dhiiraati moo maatii wajjin hidhaman moo kophaa hidhaman moo umriin isaanii hagam gayaa mee isa kanarraa nuu kaase. Ijoolleen tunniin ijoollee dhiiraati. Dalagachuudhaaf biyyaa baate. Bakkee biyyaa baate kanatti namoonni wal dhabuudhaan bakka sanitti argamte turte. Gaafsan ragaadhaaf waamanii ji'a 2 ji'a 3 galmeen haga deeguutti asii bahuu hin dandeettan jechuudhaan abbootii dalangaa gisee dhufan dhimma jiraa yoo gaafatu beelaan miidhamnee jirra namni maatiin keenya bira hin jiru maatiin keenya akka nuti hidhamne quban qabu namni nu gargaaru namuu hin jiru yoo jedhanii haga galmeen kun isinis irraa hutti hin baatan jechuudhaan deebii kennaniif. Amma ijoolleen kun osoo maatiilleen quban qabne ji'a 4-5 jettu kana hidhaman jechuudha. Mana hidhaa san keessa turan. Wanni gama biraa irra deddeebi'eetiin amma sirraa dhagaa jiru haga galmeen dhufuu jedhama. Maal jechuudha galmeen eessaa dhufa? Egaa sadarkaan aangoo mana murtii aanaatii fi sadarkaan aangoo mana murtii godinaa garagara yoo jalqabayyuu sadarkaan aangoo mana murtii godinaa ta'e gara roobee geessanii ka'aanaa taanaaniin aanaatti hidhan. Galmeen eessa dhaqee eessaa dhufa? Galmee kam eegaa isin jedhan? Galmeen jaraa kunniin kara godinaa deemee jira. Hanga kara aanaatti gad deebi'utti ooltaa jechuudhaan tursiisa. Godina irra qoratama jechuudha. Dhimma lubbuu yoo ta'u taate hanga federaa hanga Oromiyaatti qoratama. Oromiyaa irraa godinatti gad deebi'ee hanga godina irraa asitti deebi'ee wanti keessan xumuramutti taa'aa nu eegaa jechuudhaan deebisaniif. Mee atamma akka nama lafaa ol dhufaa tokkootti akka ijoollummaa qabdaa barumsa itti barattullee reef kutaa 10 maaltu osoo sirraa jetta? Haalli amma biyyi keessa jiru nama dararaa seeraan ala hidhaa akka amma himtuu kana ji'a 2 ol hidhame maali wanni biyyi itti jirtu? Maaltu osoo sirraa jetta? Maal dhaamachuu feeta? Wantoota mana hidhaa san keessatti arge keessaa wannoonni sirraa qaban sa'aatii 28 keessatti